Assalaamu Aleeykum Waraahmatullaahi Wabarakaatuh Oduu Gammachiisaa Markazni Usmaan Binu Affaan ka Jaalloo Jaalalaa Ustaaz Mu'ashee Saadiqiin durfamu barattoota isaa haala ajaa'ibaatiin barumsa garagaraatiin barsiisee eebbaaf qopheedhaan isin eegaa jira. Maarree egaa akka irratti argamtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Kabajamtoota ustaazota barattoota markazoota adda addaa keessatti argamtan hundi keessanuu Markazni Usmaan binu Affaan barattoota isaa sirnaan barsiisee eebbisuuf haalduree barbaachisu hunda xumuree isin eegaa jira. Baga gammanne baga gammaddan isiniin jechaa gammachuu tanarratti namni miseensa Islaamaa ta'e hundi maqaa obbolummaatiin isin afeerree jirra. Barattoota markazoota garagaraa keessatti argamtan hundi keessan akka nurraa hin hafne isiniin jenna. Akkasuma ustaazotaa fi amiiroti markazoota garagaraa keessatti argamtan hundi keessan kabajaa fi jaalalaan isin affeerree akka nurraa hin hafne isiniin jenna. Keessattuu gamtaan Zillul Faa'iziinaa ustaazotaa fi amiirotaa fi barattoota keessanii waliin akka nuuf argamtan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Guyyaan isaa Kamisa ollee galgala Jum'aa yoo ta'u, Febraarii 13 baatii 2 bara 2025 yookaan Sha'abaana 14 baatii 8 bara 1446 akka nurraa hin hafne kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Galatoomaa ulfaadhaa. Welcome qariibuu isinin jenna. Ashama ashama wayya ijoollee har'a Ashama ashama wayya ijoollee har'a Kunootti geessaanii eebbite isaan har'a Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara Baga siniin ga'ee khaliqni waa maara Baga eebbifamtan tan teenya ijoolleeni Dargaggoon keenyaa fi dhiira dubartiini Isiniif gammanne guddaanis gammanne Xiqqaanis gammanne eebba teessan dhufne darajaa gurguddaa isiniif hawwiine darajaa gurguddaa isiniif hawwiine. Duruu eebbaa qabdan tan manguddoo teenya tan abbootii teenya tan hawwotii teenya tanas dabalataan barnoonninis keenya tanas dabalataan barnoonninis keenya. Tolchee babbareechee alaa fi manaani barnoota barattee bakka gaggaayuuni kunooni eebbiifnaa murnuma murnaani guyyuma guyyaani ganduma gandaani ispiidii ammaatiin ittuma fufnaani ammatti dhaqqabnaa ganda kaanii kaane ammatti dhaqqabnaa murna kaanii kaane walumatti dhaabne ayyaanatti foofna eebba ijoollee teenya hundatti argamna isiniif gammanna hamiletti goona boruu ilmaan keenya arruma tolfanna boruu ilmaan keenya arruma jaarranna.